Malo ya Yesus ko daraki nangatini ya devitse duftuti simbe kunan injadini እግዚአብሔር ግን ይፈርዳል። የምሬ ነው ማለት ዳ ያስለቀሳችሁ ድንበር የገፋችሁ ቋንጃ የቆረጣችሁ ደም ያፈሰሳችሁ ገንዘብ ስላላችሁ ጊዜው የናንተ ስለሆነ ስልጣን ስላላችሁ ፍርድ ያጣመማችሁ ከላይ ፕሮጀክተኒት ሲፋ ባየቱ ኦፖሎታንኮ ዩቲዩብ ቻናል ተረጋምታን ሁንዱም ተከሰኑ አከም ጅርቱ አኒ ኦፖሌቲን ከሰን ናጋ ጉቱ እራ አፋን ቀባ እስኒስሞ አከነጋ ቀብደን አብዲ ጉዳን ቀባ አማስሞ ናጋን ዋቀዩ በከ ጅርተይ እሲ ወጅን ሃታ ኦፖሎታ ኮሲን ጀዳ ኤጋሞ ሀራ ዋናት ዳጋሜ ፊ ያዳ ተኮን ቀበደ ዱፌ እንስ ማለኒ ኦፖሌሳ ከኛ እንዳሊ እንዳለምኒ ወላልተን እንጅሩ ጀደ ያዳ ጆሌንተኛ namni ወላልተን እንዳልን እንጅሩ እንዳል ጀቹኒ ነመ ገዲ ቀባሜ ነመ ራካቴ ሁንዱማፉ ነመተ ኢልሞ ነማቲ ፊ ከኢበን ረጋይ ሁንዱማፉ ሰገሌ ተኡ ጀቹዳ ነመ ኦሶ አደን ቆቆዲን ላኪያቱ ጫላ ዘሪኪያቱ ጫላ ኪያፈን ሰገሌ ተአ ኪያቱ ጭንቁርፈሜ ኦሶን ተኢ ወሮታ ከሚኑ ከን ጭንቁርፈማኒ ፊ ወራ ሰገሌ ነማፍታ ጀቹዳ ኦሶ ዋን ኢሰት አጋሜ ሁንዱማ ኦሶ ኢንሶዳቲን ነመ ኢብሰቱ ደንደው ነመ ኦሶ ዋን ተከን ሶዳቲ ዋን ኢሰት አጋሜ ሁንዱማ ኦሶዳቲን ዋን ኢራ ዱበቱ ጀቹዳ እንዳል አናፊ ነሞተ ቻይናሊ ቀምነ ዮካን ሚዲያ ከነረቲ ቤከምነ ጀዳኒ ቤከምነ ጀዳን ኬሳ አናፍ ነማ አዳት ጀቹዳ ነማ ድንቅሲፈዱዳ አናፍ ጀቹዳ ነማን ድንቅሲፈዱ ነማ ብየ ኦፊ ጃለቱ ነማ ሰባ ኦፊ ጃለቱ ጀቹዳ ሰባ ኦፊ ጀቹን ኪ ሁንዱማ ነማ ተኤ ነማ ገደላቲ ሁንዱማ ከን ጃለቱ ከን ቀበጁ ገሩ ሞሮሮን ጃለቱ ጀቹዳ ገሩ ሮሮ hinjaalatu jechuudha mucaan kun dhugaasin hinjada wanta miidiyaa isaa yoo ordoftani ilaaltan wanti hinni dubbatu wanti hinni hojjetu hoo ordoftani ilaaltan nama sammuudhaan bilchaata nama ofitti amanamummaa qabu jechuudha nama wanta itti dhagaame hunduma waan ibsuu danda'u hunduma bayee ibsatu jechuudha እና biyya keenyaaf namni gaariin hin barakatu nama gaariin hin jaalatamu biyya keenyatti namni dhugaa dubbatu hin jaalatamu namni haqaan jiraatu hin jaalatamu namni haqa dubbatu illee hin jaalatamu biyya keenya keessatti obboloota maal akka ta'e hin beekan abaarsa wayiitu ta'uu hin beekan dhugaasin hin jedha waan baay'ee na ajaa'iba maaliif namni waan gaarii hojjete biyya keenya irratti hin kabajamus hin jaalatamus hin cunqurfamas hin du'as hin hidhamas hin reebamas wanta gaarii namoota hojjetan keessa mucaan kun anaaf isa tokko hundumti keessa nu hin beekta waan yaraa hojjetee irraa waan fokkisaa hojjetee hin argine nu argaa jirtu jechuudha waan hin hojjetu dhagaa jirrutti nama waan yaraa yookaan waan fokkisaa hojjete irratti hin argine jechuudha meeqa kan waan fokkisaa hojjechaa jiru meeqa namaaf nama kan walitti buusaa oolu meeqa kan kijiba daldalaa oolu jechuudha inni garuu waan itti dhagaame waan keessa isaa jiru ibsata namni immoo yoo cunqurfame namaaf quuqama nama kamiinuu osoo nama addaan hin baasin nama kamiinuu hin dhaabbata garuu biyya keenyaaf namni akkasii hin taatu nama waan gaarii hojjetu fuudhanii karaarraa gara mana hidhaatitti dabarsu jechuudha warroonni angoo qabanii angoo isaaniitti fayyadamuudhaaf nama qulqulluu nama waan itti dhagaame ibsatu nama sammuudhaan amanu hin jaalatan maal akka ta'e hin beekan numatu dubbata numatu dhagaamtii qaba kuwwan hin dubbatinaa jechuu haa ta'u naaf hin galle mucaan kun amma beenutti wanta inni balleesse tokko illee hin argine jechuudha waan dubbatamuu qabu waan ifa ta'e waan dhossaa hin beeku waan itti dhufe hundumaa jechuun waan ta'amaa jiru ifaan ifatti dubbata osoo omaayyuun sodaatin osoo omaayyuu oomtuu isa hin qabin jechuudha osoo oomtuu isa hin qabin osoo omaan sodaatin dhugaan sin hin jedha bara kana keessa namni hin sodaata garuu inni osoo waan takkan sodaatini
waan ibsachuu qabu bahee ibsata osoo waan tokko sodaatin waan dubbachuu qabu irraa dubbata sanirraan kan kadhaafe bahee nama walitti naquu isaa hin argine kiyyatu kan irra bal'ee gaariidha zarii kiyyatu irra gaariidha amantiidhaaf amantii kan walitti buusuun argine namaaf nama kan walitti buusuun argine zarii kan walitti buusuun argine kan inni dubbatu dhugaa irraan jirudha wanti inni dubbatu hundumtuu waan dhugaa jirtu waan nu hundumtuu itti nyaannee itti dhunnee beennu jechuudha kan inni dubbatu sodaa tokko malee sababa kanaatiif affananii fuudhanii tokkamsanii mana hidhaatti isa darban nama biyya ofii jaalatu akkamitti manni hidhaatti itti darbamu namni namaaf sagalee ta'e namni rakkataa gargaaru namni rakkataa bira dhaabbatu akkamitti mana hidhaatti darbamu meeqatu nama ajjeesaa oola meeqatu dhiiga namaa gannaqaa oola biyya keenya keessatti meeqatu biyya isaa jibbeetoo nama biyya isaa irra jiraatu fixaa jira bootaa warri kunniin garaa dhiibee yookaan laphee dhiibee deebutti bootaa warri seera qabu immoo seera isaanii da'oo godhatanii uummata hacuucaa uummata cunqursaa ta'u irra jiraatanitti namni ba'eetoo namaaf dubbatu namni ba'ee dhugaa jirtu lafa kaa'e qabameetoo hidhaatti darbama jechuudha yeroo ammaa kana keessatti wanti biyya keenya keessatti ta'amaa jiru baay'ee nama saalfachiisa dhugaan siniin jedha baay'ee tokko jechuudha waan ta'amee hin beekne waan dhagahamee hin beekne nu erga dhalannee dhugaa bara kana keessa waan akkanaa kan hin dhageenye sinii galee namni iddoo eebelu deewoo jedhaniyyuu dhossaadhaan dhageenya namni nama ajjeesoo jedhaniyyuu dhossaadhaan dhageenya an biyya keenya keessatti hagan dhaladhee guddadhee kana keessatti an biyya keenya keessatti namni akkanatti wal ajjeesaniyyuu argee hin beeku nama dhibamee du'u malee dhugaan siniin jedha amma namarra wariitu gatii baase sinii galee namarra wariitu gatii baasa maal akka ta'e hin beeku namni wal jibbe namni wal xireeffate du'ee oodhani namni waliif rifatu iyyuu hin jiru jechuudha inna mucaan kun immoo wanti inni amma nu beennutti dhugaan siniin jedha miidiyaa warroonni isa hordoftan hin beektu sirriitti beektu warroonni isa hordoftan jechuudha warroonni waan inni dubbatu dhageeffatan hin beektu waan inni dubbatu kanaafi mucaan kun kanniin keessa iyyuu hin jiru waan kana iyyuu dubbataa hin jiru kan inni dubbatu dhugaa jirtu bichaadha warri seera jala seera qabna jedhaniitoo nama cunqursan kun rabbiin faradaachaafaa dubbataa bar inni firdiin kan waaqatechaafaa dubbata malee akka kaawwanii isin dho'aa isin baqaqaa isin gadi bu'aa ol ba'an jedhuun እና nama akkanaa kana እንደውም akka nama barsiisu akka nama jajjabeessu godhanii bira dhaabbatanii gargaaru malee akka inni waan gaarii nama waan gaarii hojjetu kana akka inni gadi kufu akka inni cabu akka mana hidhaatitti shafu fuudhanii seera jedhanii seeratti da'oo godhatanii fuudhanii too mana hidhaatitti darbuun baay'ee nama jibbisiisa dhugaa siniin jedha biyyi keenya kun baay'ee nama qaanessa hundumtuu qabaleerraa aga warada aga hundumti isaaniitu seeratti fayyadamanii yeroo ammaa kana dhugaa kan biyya baxabbataa jiru isaanii dhiifama naa godhaallee waan akkanaallee irraa dubbachuun barbaadu na'annan aare baay'ee kan gaafa abdiitillee baay'een gubadhe dhugaan siniin jedha baay'een dubbanne malee baay'ee keessi koo na boba'e yoo immoo kunis akkana ta'u baay'ee na aarse jechuudha maaliif biyya ofiitii namni waan gaarii hojjetu waan bu'aa qabu hojjetu maaliif hin jiraanne biyya ofii keessa maaliif affanama maaliif kan dhugaa dubbatu hin du'a yoo ajjeesuu dadhaban immoo hin hidhamu hundumtuu aangoo qabutti fayyadama nama cunqursuun baay'ee tokko ulfaata bicha waaqayyo biyya keenyaaf nagaa haa godhu wanti biraan jiru amma ebeluu olii ebeluu gadi irraa hundumti keenyaa tokko taanee waaqatti haa boonyu waan biyya keenyaaf nagaa hin buusa fuula isaa nutti hin deebisa nu hundumti keenya iyyuu jechuudha waaqa wallaalleet rabbiin ofirratti daganneet uumaa isa nu uume irraanfanneeti akka fedhii keenya ta'aa jirra akka fedhii keenya akka nutti barbaachise akka silkii qabnu hundumtuu silkii qabnu akka barbaanne gadi miidiyaa kanarratti gadi oduu gannaqaa oolla jechuudha akka nuti toletti
garuu immoo gizee waan intaani kana walitti buufnee walitti bukeessinu kana rabbiin ofirratti dagan rabbiin maal jaalata maal hin jaalanne jenneetu adda baafachuu dadhabnee jirra dhugaa waan dhibichaanii akka gabjinnee dhaabbannee yaannu nu haa gargaaru waan biraan jedhan maaliif waan nu hojjanne wanta nu asirratti godhaa oollu maatii keenya miidhaa jira deemee biyya keenya miidhaa jira maatii keenya miidhaa jira har'a nuyi as jiraanne fasitti namnu biyya keenyatti galla garuu immoo biyyi keenya nagaa wantaan maalitti galla bor inna nu hundumti keenya iyyuu araarri kan rabbiiti biyya keenya rabbiin nagaa haa nu godhu kan hidhamellee kan qabamellee dhugaan immoo hin qallatti malee hin ciddu jedha Oromooni dhugaan kan rabbiiti dhugaa rabbii immoo eenyullee balleessuu hin danda'u dhugaan kan rabbiiti eenyullee balleessuu eenyullee tolchuu hin danda'u kanaaf isas immoo waaqayyo dhugaa isaa haa baasuu fi rabbi immoo harka isaaniitii haa baasu wanti goonu tokkollee hin jiru hundumti keenya iyyuu boota cunqurfametti boota qaqqabamnetti rabbii waliif kadhachuudha kanaaf obboleessa koo rabbiin si haa baasu rabbiin si bira haa dhaabbatu wanti hin jedhu wanti biraallee hin jiru waan natti dhagaamee diqqoo ishee irraa dubbachuudhaaf waan na dhufe inna obboleewwan koo nu hundumti keenya iyyuu akka sammuun nu godhe osoo hin taane akka rabbiitti haa jiraannu